Asyuma akkam jirtu kabajamtoota afur dabsota qophii oromiyaatu yuunifoor nagayaaf jalallii tokkummaan bakka jirtan hundumaatti hunduma keessaniif yaa ta'echa guyyaarraas odeeffannoo baay'ee siin barbaachisu yeroo ammaa kanatti namoonni hedduun waan ta'an nu gargaaraa jiran fakkeessanii dhiibbaa guddaa namootarratti geessisaa waan jiraniif kanarraatii akka of eeggataniif waan ta'a ajaa'ibaa kanaasiniif qabadheen dhiyaadheeraa hanga xumura qophii kanaatti na waliin turaa kanan siniin jedhu gammachiis tashoomeeti. Namoonni chaanalii keenyaaf haaraa taatanillee anaa dhufu kun oromiyaatu yuunifoori guyyaa guyyaatiin xalayaa jalaa seenaa jireenyaa akkanumallee asoosama akkanumallee odeeffannoowwan nama barsiisuu fi bashannansiisuu danda'u isiniif qabatte waan dhiyaattu sabiskiraayib gochuun maatii keenya ta'aa jechaa laayikii fi sheer gochuun qophiin kun obboloota keenya gara biraa akka ga'uuf akka deeggartan kabajaan isiin gaafachaa egaan yeroo ammaa kanatti magaalaa Finfinnee fi Dirreedawaa akkanumallee magaalota gara biroo keessatti dargaggoonni qindaa'anii fees maaskii yookiin haguuggii funyaanii fi afaanitti haguugamu isiniif ni kennina jechuutiin qorichaa sammuu namaa hadochuu keessatti dursanii erga biifanii qabeenyaa namoota hedduu saamaatiin jiru kunis haala kamiitiin gochaa jiru kan jedhu jalqabarratti barrii yookiin balbala rukuchuutiin fees maaskii yookiin haguuggii fuullaa nuuf laachuu akka barbaadan nutti himu. Isaanis kan ergaman dhaabbata tola ooltummaarraati. Akka dhufan erga dubbatanii booddee namni gara biraan mana keessaa akka jiru nu gaafatu. Saniin booddee namni gara biraan sun mana keessaa kan jiru yoo ta'e fees maaskii yookiin haguuggee funyaanii fi afaanii fuula isaaf ta'uu safaratee akka fudhatuuf manaatii akka nuti waamnu nu gaafatu. Saniin booddee erga nuti waamnee fi booda fees maaskota fidani sana keessaa fuudhanii nutti laachuun akka afaanii funyaan keenyaaf ta'uu nu ilaalchisu. Battaluma nuti funyaan keenyatti godhannee ofitti ilaallu kanatti qorichi sammuu namaa hadochuu jalqabaa fees maaskii irratti biifame sun kallachumaan deemee sammuu keenya huba. Saniin booddee nuti ergaa of wallaallee booda mana keenya keessa seenanii wanta barbaadan fudhachuun dhiibbaa nurraatiin geessisuu ni danda'u. Kanaaf hojiiwwan akkasii bakkoota hedduutti dalagamuu waan danda'aniif hattoonni qindaa'anii tooftaawwan akkasii fayyadamaa waan jiraniif bakka jirtan hundumaatti of eeggannoo akka gootan qaamni kamiyyuu tola ooltummaarraatiin dhufee wanta kana fuula keetti godhattuutii ilaali yoo nuun jedhee dursa fudhanneetoon ilaaliin duraa qaama sana shakkuu fi eeyyama wanta kana hiruu qabaachuusaa dursinee gaafachuuti ni qabna. Wantoota akkasii karaarra yeroo deemnuu fi meeshaawwan adda addaa yeroo bitannullee karaarratti nu qunnamuu waan danda'uuf bakka deemnu hundumaatti of eeggannoo gochuuti ni qabna. Kanaan duratti qorichoota garaagaraa harkatti biifame harka nama cabbaxuutiin sammuu namaa hadochuun akka danda'amu hedduun keenya ni beekna. Haa ta'uti garuu yeroo ammaa kanatti sababa dhibee koronaa vaayireesiitiif namni harka waan waliin tuqneef tooftaa kanaa fayyadamuun namoota irratti hanna gaggeessaa jiru. Isin kabajamtoota hordoftoonni qophii oromiyaatu yuunifoorillee hattoota akkasiirraa dursitanii akka of eeggattan isiniin jechaa qophiin gabaabduun isiniif qabadheen dhiyaadhe guyyaa har'aaf kana fakkaatti laayikii fi sheer gochuun obboloota keenya tarii dhibee kanaaf saaxilamuu waan danda'aniif irraa akka baraartan kabajaan isin gaafachaa qophiin ammaaf isiniif qabadheen dhiyaadhe kana fakkaatti qophiiwwan gara biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii.